Badi ay sarufte. Tokilar ugyanta. Spalte rabba husu datte rabbatta. Gibbi olsenu dafko pelle bafatta. Hisho vedaddu mallaka hatamta. Magala korrofe. Malik taragiyetta. Badi yuma khate magalum tebeita. Sumai yalome debi'enu hata. Badi yawatida. Dema feshita. Hai. Wayna magette. Magalan bareddu. Ogilan fayante. Latte isi shakla. Samihu vakate. Simma ke fanida. Abar baddiyatte. Ilmi lala olta. TV ras banatte. Rap miskin wallahi. Dilli nalak koite. Arbariya rufa. Magala kushasha. Dikhe failan difa. Torawa sukaisa. Ajan nama wafa. Badiya bilkullu balle isi afa. Abos ka buhi. Marata vakata. Aben yamal kabda. Magala bitatta. Wan badiya samu. Haran nama bata. जितने हैं वो वाटिंग का ना हटा सदाता ऐ दिरके फरंजी बादिये गुद्दते तुखाने अच्छा इरायाते गुफ्ते हंते के घर अच्छा मगाला इफ गोता बरंदा जराचा मता खाना देहस गुब्बा फंग कल्चा ऐ गबारे मेला है बका का शिंगिरा सेना Sibira fakkaata harki kee jabina kanulee qabattee magaalaan Huseena bajaaj gubbaa keenyee manarraa deebifna. Tanamaa bareedduu fooqisa teesseete waardiyaa taatu baadiyyaa tuffatte gaafa hudduu qullaa deemtu irraanfattee kara'ee fiisuudhaaf qarree gubbaa kufte. Killeera gurgurtee fuul magaalaa nyaatta. Xaafii as fiddee ruuza fuutee galta. Dhadhaadhaas gurguraa bitachuudhaaf jeeta. Weessumaa shawwate. Namummaaf dubbatta. Osoo mataa martuu sirrittee finyoo. Guyyaa wallaalte jimmataa bisanyoo. Onneenis duute. Aariin qabdu waanyoo. Hee maal jette? Arree dheertu santuu fooqisa fakkaate. Baajaaj takkaa gartee harreen deemuu barte. Jinni dhufeettee TV maaleessite. Ibaati dheertee faantaahu dibatte. Har'a magaalaan asfaaltira teesse. Hishamaa lallaaltee maa siiqee teesse. Bakka foote ajaa fincaanii balleesse. Osoo sabalee jettee si beeyse. Maal jettee godhamaa siin beekamaan ati taate ispaaltii agartuu bishaan naan jetta xiyyaara yoo agarte salaam jetta makiinaa agartuu dheefuu fi buukutta afaan namaan beektu qubaanii haasoyta. Duriyye atuu gaala gartu leenca jettee fiidda qeerransa yoo garte basho jettee qabda baalaan addan beeytu gorbuutti taaseeta akka nama hayyuu muudii nu qabatta.